Galatasa. Naa jaa'ime yaa Rabbi misoora kana ittuma nuuf ufsi. Akka duraanii garaa wal sukkuunee saralee mana yaalatti doggooti dubartiin. Galatasa. Dur kun jira. Maal kana qotu? Akka duraanii. Haqatu waan qabee miti qo. Hojii irratti sinjiteemi. Hojii irratti duwiddu sinjite. Qaamni amma dubbii gadhiisiiti. Isinuma dura dhamma gala amma isin waan nyaataa jechuun. Isinuma dura dhamma gala walgahii oolee tokko shalee dubartoota ganda keessatti geessistu kana warsidhaan jedhan taanaan amma achi dhiisos qabnee walgahii namootummaatti. Ati dubbii hojii godhattee anamma hojiirra oolee galee nyaata si eeguu qabaare. Dubbiin ani ittiin si eegee nyaata kaabbaa gammachuu keessatti ilaali dubbii. Sin dandaatteetuma nu taaliin ati. Dubbii maal keessatti ilaala yeroo maraa dubbii keessatti ilaalu malee. Ija abbaa gamme dhugaa Rabbi walillee amma walillee walitti illee hin qaayi. Maaliin? Dubartiin kun dahee kuni daa'ima mana yaalatti na waamanii. Anumti jedhu haasaan urfaaye. Sinii guutaa dhaltan malee achumatti handaa isiniin guutu malee. Kama dhugaa Rabbii kama Waaqayyo nutti beeku hoositti mee maali dhala si kajeechise moo maarree maal rakkoomaatti jira maashiniin qaba duraan dalagu sami. Kanaaf waan asiniin jedhu maal kana qofa daa'imsa qofa osoo isin hedduun argitanii akka duraanii daa'ima dahaniyaatu walirraa katuu jira hoosisteen mana barsumaa gooti abbaa gammee kun ani immoo kanaan taane filoo kan ilaalaan duruu dubartiin akkuma aadaa keenyaatti isin dhumarratti deesse hindi deemoo ba'uu hane gachaafinii fayyaa deessaa kaawwatu hin baane maaliin ni jedhu maaliin. Barsumaan qabu. Ila baagamme. Gaabbisee maaliif nafseen ishii dhalaa nyaatu? Daa'imsa kanaasaa dubartiin dabareedhaan sukkuumu. Dhugaa Rabbiiti kaffanii. Isan beektanii maalitti maal jettu? Maal guyyaa Rabbi illee baata dhagahuutti waan dabree na yaadatu. Laaka baagamme ani ishii alawashii sana yaadadhe. Ana nyaatu mana yaalaa sana keessattu keessaa baate. Meeshaafuu jenna malee dhugaa Rabbii dubbiin haa ta'u aadaa keenyallee dhiisnu jenneeti malee inni illee silaa bu'aa qaba dhugaa nu akkasitti dabrite akkamii yaadatte haadha gammee akkamii yaadatte dhugaa Rabbii. Abbaa gammee. Aloo. Gaafiin jedhe dura. Aloo. Inkaane. Abbaa gammee tutume. Maali moo ishiin? Dhumni ishii duwwaadha gammachuudha dhumni duwwaadha. Nu barsiifne jaaltuun biyya. Aloo kuna hoo. Aloo. Nagumaa gammachuu kiyya akkami? Itti baradhe haa oollis itti baradhe. Laali yoo tuqu diimtuu gadi tuqa. Yoo taatu buleen gadi tuqa ilma gomeedhaa baradhe. Argine haasa'e. Waan nyaatu sareeti yaa maal taatire? Barsumarra jirtaami garuu? Abbaa gammee qaba. Akkami ormisi moo? Maal rakkattere anaa nyaatu dhala diiga. Hin argina maal? Kanii faanyutu. Hin ergita. Hin argina ammatti erga. Maal abbeeti sindi daafi? Omaa rakkoon hin jiru. Choo. Ofii amajjaadha gammee. Maala duwanii galtee kiyya nanaanaaf waan duraanuu ol madanneetuma goona. Karaa alaatiin ergaa jedhee mucaa kana siin mari'ate yuunivarsiitiitti sabula xiyya takka cabduu takka ergu. Ijoolleen meeqa jireenya isaanii jijjiiraniiru ala deemanii fooqii meeqa ijaaraniiru beella. Kun bajaajii bitate
sabuma tak. Abbaa gammee mucaan kun rakkachaa jira. Ilmoo abbaa faana malee hin baree. Maal rakkate biddeena mootummaa nyaatee amaaraa jira moti. Dhuubaristii jiraame mucaan kun dhuubaristii kanatti waan ta'e dhabuuf hin dandeenyu. Hookaan nyaatin ta'uuf ta'a. Barcuma kanarratti immoo waanumatti hin barreeffatanu. Hin ergu siin jedhee bakka hin ergu. Jalaanan ergattaami. Jalumaanan ergattaami. Ati jalaanii miti. Gubbaanan hin ergitu kanan du'e malee alam deemu. Akkan ergine amma si barsiisaa kooti. Abbaa gammachuu. Innumaa hojjettee ati dhugaa rabbi. Kuma jettee kuma funyaan keessa nagaa hojjettee. Abbaa gammachuu. Bakka galee kan lafa si buusan. Bakka malee na dhoofanii. Bakki malee ta'e haa bani. Bakka malee. Bakki malee kamaani. Ati malee. Akkasii miti. Angaruu lafa hin dhaabne ofii lafa dhaabne malee. Nati kitaaba baawu. Abbaa gammachuu. Abbaa gammachuu nan ija. Abbaa gammachuu. Kabeta dari thara devu gara devu na be yal tu be ta ke sume ta kana ma ka chira ro ko ke tamali ni mal na kana gamme Ani ma gamme Abba jai du ki ya mena kasiba isine nani ta tena kana bittu ko payana da ba ka maju dai mere gara bora ba gamme adara wali jani sala da ba ka maju dai mali ni be ra ko ke tamali Ani abba jamali ki ya ambiran jenne ni eshi Ani ma nan jedeni wae amma sar ne bele na ti fakate amma de fet Gammachuun keenya bilbile. Kan uumasi jiru. Walitti jiru kana. Akkana shoo. Akkuma baatee kanan itti bili. Jedheeni yeroo kanarratti. Eeshi. Xiqqoo qarshii naa ergaa jedhe kan waan badaan jenne. Asuma ka fuudhe. Dubbiin akkana baay'ee maaliif jira? Yoo dhabdee garaan liqeeffattu ilma kee kan baratee barumsi jijjiiruu fi qarshii ol kaawwataa kusataa boole gadi jabaaloo. Maal abbaa jamaaliti anillee fidoo karaa jalaatiin erganiitoo oosuu durooma gandillee warri isaaniillee innumtillee oosuu beellaa kana ijaareetoo baajaajii kana bitateeti akka gaarii dirrisiisa katamaa keessa maali jijjiirama fedheeti malee anillee hoo marate maali abbaa jamaaliti yaa dhugaa rabbi akka akkana naan jettanuu fedhu dhugaa rabbi. Abbaa gabbachuu oo rakkoo kee dhageettee. Media hordoftu. Dubbituu taatanii muraasanii waa'ee kana gadi qabdanii naaffatanii. Ati abbaa gammee malan. Dogoggora guddaatu jira. Maali na baay'ee maali kiyyaa dhugaa. Garaan ergaa, gubbaan ergaa, achiin ergaa, garas ergaa dhiiftee. Ilma kee haati gammachuu barsiiftee barsiitiin geesse kana eebbisiifattee biyya keessatti dalagee lullee jijjiire intalatiin bakka siin jirtu beeyta. Ila dhugaa rabbi abbaa nana barattee intalli durbaati ilaali kunoo kappa doktora moo jedhaa roofuraati nama mara fayyinti kana yaada keessatti kun yaada taane waan ta'eef gurbaan kee barachuu qaba. Dubbiin isaa aduusidhaa firooma ollooma keechanii bisittuna ulfaatee salphisee ilaale malee dubbiin salphaa kanaa moti akka mee maraafuu yaa ta'u kabajuma keessaniifu ishiin silaa kanamaa gargara iyyan dhiiftu ho'ani loonii fuudhee lakkina jitu maal akkanaa waa qorqoorroo taatee moti simatu rakkoo qaba simatu waan balaa guddaa qaba amma afooyitu jira afooyitu jira yaa ta'u abbaa jamaanii kiyya eega jettanii dubbii jiruu fixxaniif yaa baratu namni barate bakka gaariigaa biyya jijjiira ufis jijjiira borusis qarqaara kannaan jettan dhugaa rabbii fudheeraanillee akkuma sanayyuu Galeeji. maal jettan Waan lakkee galii galee baagamme sikaraadha isbadaa taatanii gide yeroo tokko kaasee alma waliin dhuguusa mana karaa dhaliin. Baga jira. Adeemne waan kana mucaa kana Ijoollee dhuguuti jedha bakka. Yaa ergi